mallattoo dhukkubaati. Maaliif walitti yaadna yaada hadhaaf daba? Yoo dhugaa wal jaallanne jaalallifaatii qaba. Mee eeboo amminaa qarree maaf walitti falfalla? Jaalaloonni irraa madduuf wayi gibira kaffalla. Rakkoon agam dheeratee gogaan namaas haphatu. Warri jaalala qabu hin kassaruun salphatu. Gatiin jaalalaa ulfina kan jibbaan moo kufaatii. Warri kanaan qabamtan isinirra bubbullaan kan caalutu dhufaati. Dafa hospitaala deemaa haadhoof lammii ofii jibbuun mallattoo dhukkubaati. Mallattoo dhukkubaati. Arrabni isaa dheeratee gaafa akka teephaa yaa'e dhandhama sobaa malee gaafa qneettadhaa'e gurri isaas gaarii balfee gaafa hamaaf diriire afaan isaa dhugaa danqee gaafa soba jijjiire onnee isaa dhuunfatee gaafa mirri jibbaa dhaale arrabnis gadoo malee gaafa dhiifama wallaale wadaroo jibbaa fooyee eboo gidiraa soofnaan dhugaa qilee dhidhimsee soba gaaratti oofnaani ilaalcha isaaf gabroomee gaafa fuggisoo yaade gaafa waan gaarii keessa hamaa qofa barbaade namummaaf kaadhimamee yoo uumames gaaf duraa har'a waarroon namummaa irraa mulqamee jira. Namarra yoo bubbulte amalli qaamataati kanaaf wallaalan malee mallattoo dhukkubaati. Hammeenya onnee gogsee jaamsa ijaa fi qalbii kininiin hin fayyisu isaan amaaru rabbi galatu.